Dubaay keessa. Maashaallah. Soddaatii fidatte. Soddaatii fidannee ammallee isaa illee finnaa bakka asitti akkasitti jiraanna. Maal si fakkaata? Bareeda wallah bareeda. Waan bareeda. Ati qoy Dubaay maan dhuftu asilii? Wallahi firri an achi keessaa qabu isinuma keessummaan halkanii guyyaa isinitti yaa keessummarraan keessummaa ta'ee wacii isin godhu jedheeti. Ara simple ነው እንዴ? Walii yaaduu wayyaa ka karaan beekne illee dhufee isin bira kadhatee bulaa ka beeku isin biizii godha anillee irraan dabalame waci isinumaa quuxa'eeti. Wallahi simpleiidhaan viizaa si ergaa, Eshi. Tikeetii si murraa hojii keenyaami kun. Ee. እኮ ati dhufuu barbaannaa wallahi si fida. Maal jettanii jiru? Haati seenaa maal jetti? Haati seenaa Dubaayin kophaa galteen dhiisu jetti. Seenaanoo maal jetti? Seenaan deemi bashannanii kottu jetti famousiin hundi hiriyoonni kee deeman hiriyoota gadi hin ta'in. Haati seenaa waan isiin shakkite hin beeku Dubaay kana na sodaachisa jetti. Dammoo warri Jimmaa kun beektaa baay'een as jiraatu shamarran Jimmaa baay'een as jiraatu beektaa. Eshi. Kanumaaf kunoo shamarran Jimmaa kun beektaa miskiina wayiiti jedhi. Eh. Dhiisi ka waan baay'een dubbannu asilii. Ee itti dubbiin harkaan guurini. Isin yoo deemtellee warra ummuuf sinaanii gadi hin bahin naan jette. Sirrii jette. Yaada bareeda. Ani immootu isaan waciin godhu algaa qabadhaa torbaan takka hoteela taa'ee dhufa jee. እንዴ safety keetii fi qabachuu algaan bareeda garuu osoo nuti jirru ammoo nuti nu bukkeetti shaayii owwaa kana buna owwaa kana qursii firfirii waan garaagaraa kana nyaatta malee algaadhaan maal goota ree as dishaa. Ee isiin osoo firri meeqa dacha daraboon achi jiruu maali rakkoon algaasi qabachiise maal yaaddetii jette. ያስጠረጥራል ነገሩ Siyaasatti ከባድ ነው። beekta kaan amma keessummaa ta'ee mana namaati irratti keessummaan ta'u jedhee algaa qabne kana siyaasa biraatitti hiikkatti isiin akkasi wal dadhabe. እኮ ነገሩም ከባድ ነው። Anima bakka see wayya gullaa natti ulfaate nayyuu. Nagarii naqa. Kanaafiyyuu ammaaraaciin kee nu bukkee dhufuudha jechaadha. Ee ammaaraaciin isin bira dhufuudha. Eh, Isin immoo keessummaa isinirra jira. Keessummaa irratti Kiyaariin naa wayyaa kiyaariin hin didde abadan jette. Du'ee sagal gubadha Allahu kiyaariin hin didde. Allahu akbar. Qaraa mana sidi. Qaraa Kiyaarii isaan shamarri hundi dhabantu kana isa bira deemnaan didan. Allahu Kanaaf immoo isa wayya akbar. dida. Mana achi dhannaan immoo egaa asumatti nagaasitti dhaammannaa silii keenya dhiifama wajjin. Akkam abbaa kiyyaa taare. Eh? Dhiyoo kana hin dhufa jedhee ka'ee bar warri comment illee Kiyaari bira hin deemin. Nasrii bira hin deemin hin ta'u naan jedhanii hafe jaartii natti diranii. Dubbii jabduudha beektaa kiyaari bira hin deemin numa sii wayya jedhi kaa nuti warra singleiidha. Inni warra single nuti warra kunoo asitti zanaa jennee feetu ganama jaartii Nasrii kaatee qursii sii hojjette. Amma inni tuma tokko irratti illee ganama ka'ee ka'ee kaadhannee teelaa waan isin beektaa waa itti hintinaan jedhu jedhi waan owwaa kana homaan argattu achiin. Eh. Inni amma ganamallee ka'ee maali asilii maal nyaattaree abboo maan qabu ansiin jedha ganama suubii kee irra barra. Bakka rabbi haa laaffisu. Waggaa dhufu dhufa kanaaf. Kottu wallaahi akka isaan bakka family maan kottu. Nama hundaa immoo. Seenaadha seenaa si'ii. Birrii kana hunda eessaa finnare? Indee nu sii jirraami asili biyya keenyatti akkamitti birrii baastaati kun bar biyya keenya lammaffaa. Maa xiyyaaraan dhufama biyyallee ta'uu miilaan dhaqaniire. Wanni martuu nurra kaatu. Tikeetiin keellee viizaan keellee. Ay kana hunda ammaa wacii isin godhuun barbaadu kaadha of sinammaan taata. Akka waan Akka illee naataa sanitti galatoomaa ulfaadha kabajama. Wallahi. Anuma siin jedhee na amani. Lakki kana hunda wacii isin hin godhu abadan. Kunoo waggaa meeqatti kunoo wal barannee miidiyaa gubbaatti waggaa meeqa yoo turban tokko bukkee turu taa'u takka rakkoon qabu abshir. Nuyyuu wal arguu waan takka. Atti fira azoo kaallee kan obboleettiin kee laal. Atumaan kottu karaa Dubaay kana. Ana mas'uul. Maal jetta warri Dubaay ka bira? Maashaallah jedha uummanni akkanatti. Of course. Maatii guutuun immoo maal abbo? Osoo uummanni kun 500 ta'an ilaaluu waadaa si seene kana waggaadhaallee viidiyoo kun jiraachuu danda'a waan ta'eef don't worry. 500 maali nama 3000 si ilaalaa jira walii gara as 2000 jira. Si bira kun ahaa na bira jedhaa na bira 500tu jira. Dhiisa haadha obsinaan si waraaba uummanni kun saree booda yoo. Anuma si. Uummanni kun sareedha. Booda yoo xabbashtaniitti ni yaada jijjiirtan uummanni viidiyoo wal bira fida dhiisa. እናቴ ድረሽኝ። Saa በቃ amma rifadha yoo ayyaana kana ga'ee jennaan. Uummanni waggaadha amma kana waraabee gadi fida viidiyoo kanallee. Uummanni Bakka obsii qabe yaani. 85% warri na jala taa'ee na dhaggeeffatu warri viidiyoo waraabee olii gadi deemu. 15% bicha tap tap copy link godhaa jira taa'ee. Inni kaan taa'ee beektaa hawwiin maal dogoggortiin siriin maal dogoggortiin taa'ee beektaa mana viidiyoo banee jira uummanni gariin dhaggeeffachuuf. Bakka obsii qabe Isaac. Don't worry. Tole bakka. Akkam ree dalagaan? Dalagaa wallaahi bareeda alhamdulillah. Eeshi. Akka gaarii dalagaa jirra alhamdulillah. Waan himannu hin qabnu. Miidiyaan akkam? Gaazexeessitoonni. Miidiyaa wallaahi miidiyaan jalqaba yoo nama gaarii gaarii argatee Eeshi. kan keenya osoo hin taane warrumti hojjettoonni achi keessaa beektaa warroota ciccimoodha warra beekamoodha. Waan karaa miidiyaa kanaa baay'een intinaan jedhu alhamdulillah wallaahi. Nu ol nu warra itti yaadu nu abbaa isaa osoo hin taane warra itti dhufeetu iyyuu beektaa nama gaariidha. Sirriitti hojjetan maashaallah. Bakka rabbi si naa Garuu gargaaru. hin beektamee kanaa hin beektaa waa'ee jaraati. Maammadii faan beektamee? Yaa hin beeku. Idrisii faan beektaa. Jarriin. Bareeda bakka jabaadhaa isinis kaasoo akkanuma onlaayinatti isin agaraan isin dubbisuuf. Umrii dheeradhaa. Ishi. Ijoolleen keessan isin yaa guddisanii. Abboo obsinaan salaam naa jedhi. Ishi amiin amiin galatooma yeroo gaarii qabaadha. Hayyi. Ayyee ishi. Asalaam. Obbo Mansuur. Jirta. Egaa Nagumaati. fayyaa. Jirra Jirra galata maatii koo. waaqaa. Akka madaraa Maaliif jirta? Cimaa kee jira Fayyaa kun lakkii. waa dhageenya ka. Idris nagaadhaa. Kaampaanii qabdan jedhan ka konkolaataa duubee namaa kennu. Maal kunoo uummanni fudhataa jira si duwwaatu hin fudhanne immoo wanaa. Meeqaan galmaayanii fudhaa? Kan kee rakkoon qabu birrii xinnoodha 950 guwwaa sirkaa fuuna malee. 900,000 moo? 950,000 ee. Faadar bakka ayyaata dhokkuudhaan faadar surprise godha. Baay'ee. Daansii dandeesseettaa dur. Ani artistii ture bara. Seriously? Akka safara keenyatti artistii beekama number 1 akka Oromoon biyyoota salphattu hacee ilaalan kanatti na laala warri safara keenya. Hin beektu ati kan? Maal jette dhiifama haasawaa inni haasaa jira gurbaan. Akka safara keenyatti artistii beekamaa ture sin jedhe. Waaw, maasha Allah. Hin dhageenye? An dooktara ta'uu keen beeka har'a immoo garagaltee artistii taate haa ta'u ishi. የሰፈር ነው የሰፈር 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 ሲንቀሳቀስ ይዘጋብኛል። ቆይ al tokko sneekiyya. ካሚላ ዌልካም። Maal jette aslii koo? Ila anaafatti miseenjara walitti qabna. Adaamaa? Miseenjarii walitti qabna anaafatti. Miseenjarri maayin? Feesbuukii. Ee ishi. Furachuu barbaada eessarraa qabnaallo lafa azar konkolaataa tokko sirraa fuudhuu barbaada kaampaanii keessa irra. Wallahi bitadhu. Intini barbaada garuu beekta miti maayini elektirikii barbaada sa'aatii 24 elektirikii ituu jiraatee gaariidha. Biyya elektirikiin jirudha beenkee kan jiru. Indee elektirikii koo torbaanitti dhufa biyya keenya. Fagaatiin jiru. Ayesli. Fuula elektirikii lafa aslii koo inni suni moozitti guddata maal si godha. Inni kun amma nan keessa jiru kuni elektirikiis qaba nadaajiis qaba. Kiiloomeetirii 30 28 faa deema litira tokkoon. እና elektirikii machuu dandeessa baay'ee hin nyaatu nadaajiin fudhatu. Elektirikii af nadaajiidha jechuudha. Kun immoo miliyoona 8 maal si godha kun makiinaa si xinnoo bittaa fi innaan achumatti hojii yoo hojjetee guyyaatti birrii 3000 4000 hojjeta bara. Xinnoo gatiin isii meeqa? 2,200,000 garuu jalqaba 950 qofa kaffalta. Makiinaa Inni kan baankii liqiidhaan nu si makiinuma mannaati malee nama afur feetii raayidii nama raayidii hojjetuuf taati abbee keetiif illee taateetu hin ta'u rakkistiinuu nama guddaadhaaf hin ta'u aslii koo. Isii miliyoona 2 tanaan kaashiyyuu hordoftoonni kiyyanarraa kafalan birrii tokko hin qabu. Dooktarii dabalan. Chaalenjiidhaan hin binna soo barbaadde rakkoon qabu abshir. Waan faaxeen lama 500,000 walii qabdeen irraa kafaltu maaltu duubatti na galchere. Wallahi. Isa gaa. Inni gaa kan kee ta'a hojii kee ta'a. Hin godhaa mara bakkoo. Birrii hin qabnu malee hawaasa nu jaalatu qabna alhamdulillah. Anis nan galaa chaalenja keessa anis nan kaffalaa. Atis hin kaffalattaa jarris hin kaffaluu abbaa makiinaa taataa jechuudha. Baama gaazan furanne kana ka yaaddoon torbaanitti dhufa ifaan ganda keenya. Soolaarii fayyadamu warri keenya soolaarii fayyadamu. Inni xinnoo rakkisaadha ibsaan hin jiraanne rakkisaadha. Soolaariin hin guutu. Soolaariidhaan hin qabu. Mobaayilii iyyuu soolaarii itti guuttatani. Masjiidi jira soolaarii masjiidi jira mana keenya hin jiru. In ta'u kaasli koo maal godhaaf amma makiinaa akkanaa baadiyyaatti wargite jettee yoo inkaamii siin galchine guyyaatti birrii 3000 4000 kan hin hojjenne taanaan maal si fayyadaa jechuufan siin jedhee. Dhaabbanni keessan Adaamadhaa? Har'a Adaamaan jiraan amma. Bor konkolaataa shantu dhufa saampila kana as dhaabuudhaaf fuullee karaarra kaa'uudhaaf gidduu kana konkolaataa 200 kennaa jirra namaaf dabarsaa jirra inshaallah. Jibuutii keenya dhufne dheengadda borbaa hundiyyuu. Amma ishi akkana goona ka. Amma isa manichallee rakkoo hin qabu inni karaballee rakkoo hin qabu garuu shifeeriin hin jiru. Makiinan gibbii keenya keessa gibbii faazarii keessa haa dhaabatu. Qidmaa nama duraan galma irra yoo naa kennitan birri no problem. Inni gaa hin ta'u asli koo inni hin jiru. Dooktarii dabar nama waggaa deemtu fudhate akkamitti hin ta'u jetta. Hin mari'anna isiniin immaa hin ta'u jechuun Hiriira sitti baasuu danda'a baran koo dooktarri. Walitti.